sagantaa cidhaa sagantaa boo'ichaatti jijjiirame. Yooyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee odeeffannoo haaraa baay'ee nama gaddisiisu laphee namaa cabsu tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii haga xumura qophii kanaatti na waliin tura. Egaan hedduun keessan toora sooshaal miidiyaa irratti akkuma argaa turtaniitiin guyyaa kaleessaa godina Shawaa Lixaa aanaa Abuuna ganda baratitti balaa konkolaataa dhaqqabeen lubbuun namoota 6 battaluma darbuu fi namoonni hedduus miidhamuu dhagahamee ture. Daandiin Gincii ganda barat geessu waggoota hedduudhaaf madaama golee uummatatti kan ta'ee fi otoon hojjetamiin waggaa dheeraa kan fixedha. Konkolaataan fooyya'insa qabu daandicha irratti ramadamuuf fedhii hin qabu. Konkolaataa moofaa fi caccabaa iddoo biraatti filannoo keessaa bahetu daandii sanarratti ramadama. Sanuu konkolaataawwan daandii kanarratti hojjetan humnaa ol kan fe'anii fi taarifaan ol kan kanfalchiisan abbootiin qabeenyaa konkolaattota kanaa gabgaabbota maallaqa kan hin quufnedha. Maarree guyyaa kaleessaa kana konkolaataa qixqixii ta'ee ganda baratiif Gincii gidduu deemaa otoo jiru naannoo addaa bosona Cillimoo bakka jedhamutti imalaa otoo jiru konkolaataa kana keessattis dargaggoo Hundee Haayilee fi Daraartuu Amanuu Yuunivarsiitii Amboorraa bara darbe eebbifaman Yuunivarsiitii Amboo keessatti yeroo turanittis jaalala addaa kan waliif qaban kan wal kabajan kan wal jaallatan erga eebbifamanillee dargaggoonni mooraa yuunivarsiitii keessatti jaalala jalqaban eebba booddee baay'een isaanii adda kan bahan yeroo ta'u haa ta'uutii garuu dargaggeessii fi shamarran kunneen lamaan akkuma eebbifamanitti mana tokko keessa gaa'ela dhaabbatanii waliin jiraachuu eegaluun jireenya jalqabanii gaa'elli isaaniis dura eeyyama maatii warra intalaa malee waan hundaa'eef dargaggoo Hundee Haayilee waraqaa ergee jaarsa gara maatiitti ergatee erga araarfatee qabbanni bu'ee booda maatiin Daraartuu Amanuus dargaggoo kanatti araaramanii guyyaa har'aa jechuunis Duwwaa 2 Duwwaa 7 bara 2017 guyyaa gaa'ela yookiin immoo cidha isaanii ture. Maarree dargaggoo Hundee Haayileen abbaasaa qabatee haadha manaasaa Daraartuu Amanuu waliin cidha isaanii gaggeeffachuuf gara godina Horroo Guduruu Wallaggaa maatii Daraartuu Amanuutti imala eegalanii turanii. Haa ta'uutii garuu balaan guyyaa kaleessaa daandii kanarratti uumameen naannoo addaa bosona Cillimoo jedhamu biratti lubbuun misirroo fuudhuu Hundee Haayilee battaluma dabartee. Guyyaan cidhaa gammachuuf qophaa'ames gaddatti jijjiiramee maatiin Daraartuu fi maatiin Hundee guyyaa gammachuu isaanii otoon jaallatiin balaa uumame kanaan gara gaddaatti jijjiirratanii. Rabbi balaa hamaa balaa akkanaarraa nama haa oolchu. Guyyaan cidhaa sun guyyaa har'aa ture. Hiriyoonni isaa magaalaa Amboo taa'anii waliin imaluuf isa eeggachaa turanii. Hiriyoonni Daraartuullee akkanuma kan biyya ishee jiran biyya ishee kan magaalaa Amboo jiran immoo magaalaa Amboo akka jiranitti waliin imalanii guyyaa gammachuu isaanii dabarsuuf qophii hundumaa xumuranii imalaa fi cidha sana gaggeessuu qofatu isaanitti hafee ture. Haa ta'uutii garuu jaalatamaa Hundeen bara darbe kan eebbifame daandii kanarratti lubbuun isaa cite. Silaa maatii Horroo Guduruu Wallaggaa jiraniitiif maatii Daraartuutiif guyyaan har'aa guyyaa gammachuu hawwiidhaan eegan cidha addaa ture. Haa ta'uutii garuu hin milkoofne. Maatiin Daraartuu intala isaanii kabajaan heerumsiifachuuf qophii hundumaa xumuranis haa ta'uutii garuu guyyaan kun isaaniif guyyaa gaddaatti jijjiirame. Abbaan Hundee obbo Haayilee Bantiin ilma isaa fuusifachuuf qophii hundaa xumuree bara darbe gammachuu ilma isaa eebba xumura barnootaa isaa yuunivarsiitii Ambootti akkuma arge har'a immoo guyyaa gaa'ela isaa irratti arguu fedhus haa ta'uutii garuu isaa fi maatii isaa hundaafis guyyaan kun guyyaa gammachuu otoo hin taane guyyaa gaddaa taatee intala geessan deebisanii fidachuuf qophiirra kan turan haa ta'uutii garuu bosona Cillimoo asitti deebi'anii reeffa mucaa isaanii baattatanii galanii. Ijoollee koo oola deemtuu biyyaa
maal godhu baratu bara galagalaa ta'ee bara itti quufaan jiraatee kichuun duguugamu bara jal'aan dagaagee qajeelaan muramu bara wanti xiqqaan balaan hiyyaanni nama miidhu bara ola deemaaf yaaddoo bara guyyaan adii dukkana limixii fakkaatu bara namni itti jireenya isaaf gadda malee gammachuu hin qabne bara ola deemaan dachee irratti jibbame bara nama nyaatu bara beekaa cimaan qajeelaan kichuu fi garraamiin hin bulle bara duutii kichuu fi ala deemaa kaadhimmatte bara namni fiiguutti eegalu malee fiigee hin xumurre bara faallaa bara galagalaa bara gatiin namaa gatii biqiltuu gadi ta'e bara fuggisoo bara itti biqilani malee bara ittiin guddanne bara ittiin daraarre bara ija ittiin godhanne bara haadha boochistu bara harmee maseena gootu bara haadha manaaf abbaa manaa kichuutti gargar baaste bara rarraatoo bara cabsatanii afaan kaawwachuu dadhabanii bara dhiigaa bara gaaga'amaa kichuuf ola deemaatti taate bara harkaan buddeena cabsatanii afaan kaawwachuuf ka'anii buddeena afaanitti fudhachuuf ka'an gidduutti duuti namatti galtu bara hamtuu karaatti nama hambistu baratti daandiin dacheen lubbuu namaaf hin oogne reefu eebbifame kichuudha warra isaaf haa jiraatu haa gammadu gaa'ellisaa haa eebbifamu gaa'ela isaaf haa jiraatu jettee namaan oogne bara gadhee baratti dur gammadanitti boo'an bar dur gammadanitti immoo deebisanii boo'an bara faallaa bara kana bara jennee keessa jirraa anaa nyaatu hundee siifoo jecha dhabeera jedhee re'aansaa gameessi tokko bifa kanaan qoodeeraa maal godhu silaa du'adhaa deemanii hin deebi'anii boolla keetti daadhiin haa guutuu rabbi lubbuu keef boqonnaa haa kennu si qofaa miti warreen kichuu ta'anii si waliin boqotaniif rabbi boqonnaa haa kennu kanneen miidhamaniif jajjabina haa kennu maatii hundee daraartuu fi maatii daraartuu hiriyoottan isaanii hundaaf rabbi jajjabina siniif haa kennu jecha qophiin sa'aatii kanaaf siniif qabannee dhiyaanne kanuma fakkaatti nagaatti. Ijoolleeku oola deemtuu biyyaa sobbeeku ilmooku marree maanku gaaddisa guburii biqiltuuku dhaleeku ijoolleeku oola deemtuu biyyaa sobbeeku ilmooku marree maanku gaaddisa guburii biqiltuuku.